Paartileen siyaasaa naannoo Oromiyaa fi Amaaraa keessa socho'an waltajjii marii waliinii Finfinneetti taa'aa jiru. Paartileen siyaasaa kunniin rakkoorra furmaata irratti fulleeffachuun kan darbeef dhiphachuurra kan booruuf yaaduun waliin ta'uun mala furmaataa ta'uurratti waliin mari'achaa jiru. Waltajjiin marii kun rakkoolee yuunivarsiitii naannoo lamaanii keessatti mudachaa jiruuf mala furmaataa kaa'uurratti kan xiyyeeffate darbees walitti dhufeenya uummata Oromoo fi Amaaraa daran kan cimsudha. Akkasumas paartileen siyaasaa walitti hachuun tokkummaan akka hojjetan kan gargaarudha je'ame. Waltajjii marii kanarratti hayyu dureen Abaa'o obbo Daawud Ibsaa paartilee siyaasaa Oromoo bakka bu'uun ibsa miidiyaaf kennaniin rakkinoonni wayita ammaa kana yuunivarsiitii naannolee lamaanii keessatti mudachaa jiran yaaddee isaa waan ta'eef waliin taane fala barbaaduuf walgeenya je'an. Rakkinoonni dhalatan kun garatti deeman kallattiin isaanii yaaddessaa ta'uu fi uummataaf uummata garatti walitti buusutti dhiibamaa waan jiru ta'uu irraati kaka'umsa fudhatanii mootummaan federaalaa mootummoota lamaan bakka argamanitti dhaabbileen siyaasaa Oromoo fi dhaabbileen siyaasaa Amaaraa bakka tokkotti akkamitti laallaka jedhu haasofne. Kanaan duraas rakkoolee jiran furuuf jaarmiyaaleen siyaasaa mari'achuu isaanii kan yaadachiisan obbo Daawud Ibsaa kallattii siyaasa biyyattii jijjiiruun gara sirna dimokiraasiitti cehuu qabnaas je'an. Siyaasaan Itoophiyaa jechuudha gara deemsi dimokiraasii tokko walgidduu sana mari'ata. Lammaffaa immoo rakkinni kun walii galasaa kan irratti bal'atee jiru naannolee Amaaraa fi Oromoo keessa waan ta'eef kan jalqabaa paartileen Oromoo fi paartileen Amaaraa wal gahanii isa kana karaa of qabsiifne kajedhu kana jechuudha keekii walgahii kana. Siyaasa Itoophiyaa karaa nagaatiin tarkaanfachiisuun nagaa biyyattiitti mirkaneessuun barbaachisaadha je'an obbo Daawud Ibsaa. Paartilee siyaasaa Amaaraa bakka bu'u miidiyaaf ibsa kan kennan obbo Suyyuun Mangashaa rakkoo yeroo ammaa kana mudachaa jiru qofa osoo hin ta'in rakkoo bu'uuraa akka biyyaatti mudatu mariin hiikuun barbaachisaa ta'uu kaasan. በሰከነ መንገድ በመወያየትና ጠረጴዛ ላይ ቁጭ ብሎ ከራተስ ገባይ መሪያቹን ዲሞተ ወሊኒ ወሊን ጭምሱ አከሱመሲ ገረገሩማ ጅሮሞ ከበጁን ገረፉል ድራቲ ከራነጋቴን መሪዳን ድረኮ ሲያሳ ጅሩ ሂኩፊ ከወልገኝ መሪን ኩን ፓርትሌ ሲያሳ ኦሮሞፍ አማራቲን ሃይ ገለሙ መለ ፓርትሌ ሲያሳ ብሮዝ ሂርማችሱን ሲያሲ ቢየቲ ከራተስ ገባይ ዲሞክራታዋቴን አከዴሙ ኮቹፊ ፓርትሌን ሲያሳ ሁንዲ ዱዳ ቢየቲ ቡሬ ፈቾን ከራነጋፊ ኢትጋ ፈተሙማ ቀቦን ወሊን አከ ሆጀተኒፍ ማሪን አከናኩን ሙርቴሳ ደጃአን ኦቦስዩ መንገሻ ችግግራችን ወደ መግባባትና ቅንነት ከህብረት ጨውምስኬኛ ቀጀሉማፊ ወሊገልቴ ጭምሱዳ ቢፋ ሐዋሰ ወሊን ሂደተጋሪ ቀቡን ያዱታ ሐዋሰ ብራካን ማሪን ገብሱፊ ዲሞተ ወሊን ይረቲ ወሊን ሆጀቹ ከራገሩማን ዮጅራቴስ አከ ከበጀሙ ጎቹ ወልተጂ ማሪ ካነረቲ በርሲፈተ ሲያሰ ኢትዮጵያ ወሊት ዱፈኛ ኡማተ ኦሮሞፊ አማራራቲ በሬፈሞኒ ማሪፍ ዲሃታኒ ጅሩ በርሲፈተ ሲያሰ ኢትዮጵያ ረቲ በሬፈመ ካንዴሰን ዶክተር ዲማኑጎ በርሲፈኒ ሲያሰ ኢትዮጵያ አንጎ ፊለኖን ቀበቹራ ወራናፊ ሁምናን ቀበቹራቲ ካንጥየፈቱ ዋንቴፍ አዳ ሲያሰ ኢትዮጵያ ጅጅሩን ቢየቲ ጨይሱ ቀብነጃአን ይሄንን አገር ወደ ተሻለ የህዝቡን ኑሮ ወደ ማሻሻል ሰገንተ ቢየ ካንገርፎ የጨሲ ሱፊ ጅሬን ኡመተ ጋሪ ታሲ ሱዳንደው ቦጩ ቀባኒ ዲማ ቢየቲ ጨሲ ሱፊ ጅሬን ኡመተ ፎየ ሱዳንደው ረቲ ማሪያቹ ቀምና አደ ሲያሳ ቢየቲ ጅጂሩኒ አደ ሲያሳ ማየቴ ሆርዶፉን ወሊት ዱፈኛ ኡመተ ኦሮሞፊ አማራ ኢላልቺሱም በሬፈማ ካንዴይሰን ኦቦ አጉቾ አማራ ዲሞተ ፋላ ወሊኒ ለሊሱረ ዲሞተ ወሊኒ በርሲሱን ወሊት ዱፈኛ ኡመተ ለማኒ ደረንጭምሱ ቀምነ ጃአን አሁንም ከገባንበት ችግር አንድ ከሆነ መውጣት እንችላለን ረኩ አመከይሰ ጅሩ ከይሳ ተኮታናን በሁኒ ደንዴኛ ተኮሃታኑ ጀቹን ወልሁበቹ ወሊፍቁ ቀሙ ጀቹዳ ኡመኒ ኦሮሞ ፊ አማራ ዲገ ተኮ ከወልፉ ዴፊ ወልጉዲፈቴዳ ወልተጂ ማሪኩን ጉዮ ተለማፍ ካንታ አሙዳ